Follow ati follow saquu biyya mana kana seente moo ana barbaadu mana kana seente? Laalaa jechuun as uuma jaarsa godhachuu dhugaa rabbi natti toltan jettu. Koo ijaa birrii qabdaa? Birrii hin qabu yoo jaalalli jiraatte hin dhufti maal taate lubbu waliin dalaganna. Kunillee amma tun araada kun olaal tun araada. Mana qabdaa ishii mana qabdaa? Mana amma mana natti ijaaraa reemee akka seera. Kun kan keetii manni kun lubbu. Manni Of argaatti galchaa. Dhageeffadhu Kun yoo kan kee taate of argaatti galchaa. Barbaadu jira dhageeffadhu. Birrii qabda birrii meeqa shantaa qabda? Ani amma haga 100,000 takka bichaa qaba. Malee achiin gama waan 100,000 Itoophiyaa moo 100,000 Itoophiyaa moo 100,000 Suudii eessa jirtaa? Dubaay hin jira. Birrii 100,000 Dubaay moo 100,000 Itoophiyaa? 100,000 Itoophiyaa 100,000 Dubaay eessaa fitaa haaraa dhufe anu biyya irraa yoo. Miskiina tun jibicha lama kaloon naan bittu maal godha? An birrii 100,000 oliin si fuudha. Miskiina jibicha lama kaloon naan bittu wallaahi lazim. Kaloon naan bittu jibichuma lama kaloon naan bittu jibichuma lama. Waan jibicha lama kaloon jibichi tokkochi birrii 80,000 abboo dhalaan birrii guddaa qabda lakkoofsa tokko ol erga ol ergadha waraabba balkaa sin fuudha wallaahi billaahi wallaahi lazim wallaahi maashaalla woy mee tana ol galchina badde takka dhufte wallaahi lazim maashaalla banne bareeduun oolu kun waraabba balkaa amma dhalaa dhiirti birrii irraa hin nyaatin ta birrii guddaa qabda birrii 100,000 Itoophiyaa na himti rabbi keessan sodaadhu. Birrii 100,000 Itoophiyaa jette birrii 100,000 Itoophiyaan ka barrii tan ile kun barrii barrii garasii tanii qofa or luukiin bin balbala isi birrii 170,000 na gaafatanii itti dhiise warra balkaa jaartii irra fuudha jedhee tuni miskiina tunillee gabbuuteen sodaatte wallah ani birrii 100,000 oliin shamara fuudha abboo mana akkana jiru kana ijaaree maan maraadhe habiibi abboo dhalaan biraa ol hin ergattan amma mee dhalaan birrii guddaa qabdan ol ergadha abboo birrii yoo xiqqaate imaaraatii yoo xiqqaate Itoophiyaa qarshii 1,000 dhalaa bareeddu malee bada dhalaa namni harkaan tolche fakkaatu kunniin ol ergatina tunoo maal jedhu tunoo maali tunoo meeqa qabdi laata warabbal qab dhugaa bar maa hin maraadhe an dhalaa birrii 100,000 waliin ka fuudhuuf maali kun warabbal qab mee madoon akka kiyyaa yaada akkanaa kana qabda lakkoofsa tokko barreessa waliin mari'anna ol isin galchee nama 100 bu'e haala haashitti. Oye, assalamu alaikum rubbu. Alaikum salaam mana qabdaa? Hin qabee. Jaarsa qabdaa? Afarsoo jaarsisi. Jaarsi kee afarsoo jette jaarsi kee afarsoo jettee jala na teessisaa oolte. Ja'ee beeka wallaa beekos jaarsa qabdaa? Jaarsa hin qabu lubbu singili. Mana qabdaa? Hin qabee. Wallaahi lazim mana qaba jedhi mee. Wallaahi hin qaba. Deem diqaalaa gowwummaan si keessa jira jedha diqaalaa deem maan naa godhu seeta mana maan naa godhu yoo barbaadde akka fedhe miidiyaan kee waan fedhe irraa haasa'uu mirga qaba. Birrii meeqa shaantaa kee jira amma sa'aatii kana? Birrii Itoophiyaa 1.5 miliyoona lubbu waan haa kennita. Wallaahi duniyaa tanarra kijibni haq dhala ammaa 1 miliyoona shaantaa sitti qabdu hin jirtu afuuftu hin kijibdi jechuudha. Anuma isin himaame. Akkatti kijibdu argitanii rabbii keessa sodaadha bar wannaa jetti bar dhala birrii Itoophiyaa birrii 1 miliyoona jetti. 1 miliyoona sheexana si kenne abbummaa kijibdu. Eessa jirti? Hin qabu. Jaarsa qabde mana eessa jirta biyya kam jirta biyya Arabaa keessa? Dubaay. Maashaallah mana qabdaa? Eessaa qabda? Awwal hadaamaan qabaa mootummaan na jalaa diige amma roobee diida'u. Wallaahi billaahi mee mana qaba jedhe. Wallaahi billaahi wallaahi billaahi rabbiin kichuu na haa kutu. Mana qabdu jaarsan qabdu? Jaarsi hin qabnu jaarsa. La haga biyya Arabaa ka dhufte waggaa meeqa jirti? Ani akka biyya Arabaa dhufee fi waggaa 8 fixee amma 9ffaa seenaa jira. Mana talabaa jirta moo barraa jirta? Laa wallahi alhamdulillah mana talabaati. Maammadoon tokkochi saantimii cabduu sirra nyaanni haga ka haga ammaa. Obboleessa ani nama birrii jaalatu. Amma sa'aatii kana jaarsi si barbaachisa moo si hin barbaachisu? Amma waggaa kana fixee galee hin laala yoo fakkeenya dhiirti ammaa kun beektaa mana maqaa kiyyatti deebisii yookaan akkana jedhaan immoo san hin barbaadu. Amma yoo ati kee kan wal fuunu taate keessaan gurgurree kiyya kadhate xumur. Wanni an maal an beera akkasii faana galuuf birri yoo meeqa shaantaa kee jira birri meeqa diraama meeqa shaantaa kee jiram. Fati Mahammadoon dalfasoon fooloon godhattanii karaa bisinii laaffise keessaan janaan janattanii roobee baale roobee diidaan dhaquun maraadhe. Qooyisiima birri meeqa shaantaa kee jira sa'a kan. Sa'a kana birriin shaantaa kiyya jiru moo? Manaan tolchee fixe hin qabu jiru. Amma galuun dalagataa jiru malee. Wanni dalagattee kiisatee jirtu birrii meeqa badee Mahammadoon dalfasoo akka itti fooloo gootu laa. Mee viidiyoo banadhu. Jechuun dhageeffadhu siima. Jechuun galtee heerumuu yaada qabdu moo Mahammadoo biyya Arabaa qulfii kana heerumuu quba yaada quba qabdu. Ani beektaa dhiirri ani yaadu wallaahi billaahi dhiira dalagatu. Anamma kunuu Fakkeenya dhiira taa'eetiin Kooya ilaala anamma masraa kana keessa waggaa 4 jira. Manuma luukii 64 kana xumuruu dadhabe addatiyya jechuun jaartii barbaadachuu jira jechuudha. Kottu gabbu eenyu galche kana. Namni warri moteetaraa nama natti hin galchina gabbu. Manuma kana xumuruu dadhabe amma jaartii wal fuunuu lubbuu anamma nama dalagatu nama ijaazaan baane uumanii kana keessa beerri hin jirtu. An kalas dhalama birrii qabduu fi dhageeffadhu an dhalama birrii qabduu fi dhalama dhageeffadhu dhala birrii qabduu fi an dhalaa bareeduuf bareeddamee viidiyoo banadhu yoo ka bareeddu. Waan tarbii guddaa si galcha shabakaalee na qabaara. Bareedda. Dhageeffadhu. Tokkoffaa jechuun alaa hayaa qabduu fi alaa akhlaaqa qabdu jalaan soqadhu malee as miidiyaa kanarratti dhuftee wallahi dantaa siif hin gootu. Yoo nikaa wal hidhattanillee warruma wal ari'eetiin walirraa nikaa buusu. Inki jibdi tuni Mahammadoo afurtu birrii irraa nyaate anuu hin beeka wallahi. Warri moteetaraa dhalaa naa galcha bannaa. Warri moteetaraa dhalaa naa galcha meedha. Hin qabu. Shamarri teenya taarsitu gisee garii itti na guboonna. Jaalalan beeytani waan namni dhugaan isin gaafatu waan namatti hin himu. Mana qabdaa? Hin qabu. Hundee isaa fura hin qabu hin qabu. Birrii yoo qabdaa? Homaa hin qabu lubbuutiya malee. Miskiina maal si kadhadhee si haa guddisu edda biyya Arabaatiin masraan na ajjeese habiibti gabbuu inarra. Ni Oromoo miti. Wallahi eban eban. Abboo dhalaa bareedu na galchaafte ani birrii qaba. Gabbuu waan naa gootaati waan naa goota wallahi maal naa goota dhalaa miskiina fuudhee maal godha ifaajee lama ifaajuu hin danda'u isii hin qota. Ganaa galee Itoophiyaa akkana biyya Arabaatu na ajjeeftee lafa qota habiibi birrii guddaa waliin fuudhee jireenya nagaa jiraachuu naa wayya wallahi. Maaltu nagaa habiibi? Hala. Wayye, salaam alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Ijoollee eessaa taate? Ijoollee Arsii Lixaati. Arsii Lixaa keessa aanaa kam? Dodola. Dodola baadee keema bakkeema baanda jireenyuma kiyya na himatti wallaahi billaahi. Jaarsa qabdaa? Lakki hin qabu. Eessa jira? Qaxari jira. Qaxar. Mana talabaa jirta mana qabdaa? Lakki hin qabu. Birrii yoo qabdaa? Birrii meeqa qabda? Birrii 200,000 bichaa qabu. Ta Itoophiyaa moo ta Qatar? Laa ta Qaxar koo dhiqashuudha basi walitti yoo dabaladhe mana naa geetti yoo bitadheedha. Naa dhageeffadhu birrii Itoophiyaa 200,000 birrii Qatar 200,000 qaba. Lakki birrii Qaxarii 100,000 qaba. Birrii Qatar 100,000 jechuun birrii ta'in kun tunama homaan jettu akka sana homaa ofii garuu waan guddaan bittu mana illee ijaartee irraan baatu birrii birriin Qatar 1,000 Itoophiyaa meeqa taate? Aru baay'ee taati koo mana bitti. Jechuun birrii Qatar 1,000 birrii Itoophiyaa meeqa taateen hirrenna? Mana bittee yoo raafti beekoo ani Oromoo. Birriin 100,000 moo? 100,000 Qatarii moo? Bani bani viidiyoo bani shaantaa kee achi garagalchinu mudhisin laalla. Yoo akkas taate si fuudha walla maashaallah bareedduu ta'uu ooltu. Bareeddaa fuulli kee akkam jira? Waan namni tolche fakkaata moo kuma meeqa taati mee Yuusuf dhaye? Itoophiyaa 300,000 bichaa bara. Moo hin caalte hin caalte abboo? Mee bani viidiyoo bani mee viidiyoo bani ilaala viidiyoo bani. Biyyaa qabda moo harka kee irra jira? Yaa kituni maashaallah. Lakke harkuma koo si qabani maa biyyan ergadhu. Bani viidiyoo baa kalas kalas bani viidiyoo. Fokkattuu miti osoo waan lafti bineensa lafti itti bariite fakkaatte illee kalas ati naata. Bani mee viidiyoo lubbuu. Koi kai viidiyoo malee akkanaan hin danda'amu. No no yoo na kijibaa raatte maal godhaa asitti kijibaa asi kijibaas ta'a bani viidiyoo bani. Lakka. Maammado jala la viidiyoon banta moo hin bantu amma moo hin kijibdi tun hin kijibdi. Haftishaa caqasi haftishaa kun ijoollee biyya tokkooti. Kasiin jedhu keessaan si agarsiisa. Wallaahi billaahi birrii 100,000 kaatartu shaantaa kee jedhi jedhi jira jedhi mee. Yaboree. Jedhi kaa. Maal kakaddareessi? Hin qaba siin jedhu koo. 100,000 kaatar qabaachuu miti jechuun waan haffaasaan bitattu hin qabdu waan moodesiisiitiin bitattu shaantaa siin jirtu. Magaalaa Shaashamanneetii fi dhalaan kutaa 3 Shaashamannee Asallaa Aloo. Alaikum salaam. Ijoollee isaa taate? Ijoollee abbaa lassidha. Gosa tam ati abbaa rakkoon qabu yoo ta'e nalee taate. Gosa tam? Gosti moo? Haa. Dooma. Eh? Dooma. Doomagaa? Eh. Maashaallah. Jaarsa qabdaa? Jaarsa qabu. Eessa jirti? Ani amma Dubaay. Mana qabdaa? Eh. Eessaa qabda? La bakka tun keetee nallee fagaadheen fuudheen. Hin kol la dhalaa teena tana bar an kanumaaf jibba waraabba balga. Maa kolfitaan dhugaa si gaafataa ramina waliin bultii jaarachuun barbaaddu saree na waliin mana kenna. Mana eessaa qabda? Mana Shaashamannee qaba. Waggaa meeqa Dubaay jirti? Waggaa 4. Shaya waggaa 4 mana Shaashamannee bitti maa kee birri meeqa shaantaa kee jira? Maqaa isaa. Amma birrii 200,000. 200,000 Dubaay moo 200,000 Itoophiyaa? Let's go. Ka Itoophiyaa. Miskiintittii tana birrii 200,000 Itoophiyaa qaba jettee kana na himtaa? Ansan furrii nuun baafadhu barri wannaa kanaatu 2,200 galchina jennee na didde. Birrii 200,000 qaba jettee na himti rabbi keessa sodaadha. Birriin 200,000 barrii fi laamiroota kana itti yaa galchuu dadhabdee ana bira iyyuu hin jirti. Warra balqaa achi garagalchee isin mul'isa. Birrii 200,000 waan guddaa gootee na himti. Abboo dhalaan birrii guddaa qabdan dhalaan Kuwait jala kanan jirtanii bannaa. Dhalaan Kuwait laal dhalaa birrii guddaa qabdu barbaadan.